deemte. Jazaakumullahu khayran. Galatoon ulfaadha. Garuu nyaanni ati natti himte baay'ee na fayyadee jira. Kunoo har'a osoo ati sitti hin dawwaliniin har'a akkuma ati jette godhadhe. Lafees lafees shunkurtii qofaa na jalaa gubate. Dhiifama naa godhi. Shunkurtii guba haraami sirratti haraami shunkurtii si jalaa gubatu hunduu asaa ba'u abbaa fedhe uumaan taane. Laala. Akkasi gaa akkasittiin amma dheengadda maaliin ta'e wayii sitti illee hime. Duraa sanii beekte nyaata nin godhe ruuza. Guyyaana duraati taa guyyaana Guyyaa duraa. duraati eegaa ati natti himte ruuza ilmaatuu laal kopha kophatti hin godhu eegaleen baana kaa billaahi aleeka. Tama. Akka nama kun afeerraa qabutti ifuma kiyyaa Irra kan gisuma kopha takka godhadhe. qabataara nyaanni nama hin dhibu. Gisuma takka dalaynaan khalaas gisee hunda ni dandeessa waqtuma akkasii waanuma akkasii dalagu. Namni namarraa fagoo jiru yoo namaa hime namaan galuu dhiisa. Nama akka keetii kana nama dhiyoo jiru malee. Tayoo osoo na tayoo osoo Waan namaa sammuu himtu keessa kaatee tayoo akkas tayoo jirti. osoo namaa himtu tayoo osoo namaa himtu zeetillee na akka nama akka kiyyaa miskiina kanan naqame taaskii qabattee fiigaa dhuftee Yaa. akkasitti malee namni fagoo jiru si himee hogguu zeetii si naqamne wayi harka kiyya hogguu ateetti bilbila cufatee baay'ee sitti agarta kana. Na Ayyee mudannoo na duraa. Raboo bara nyaadheetiin laal nyaatoo bareedaa hundi godhadhee shaayii hundatti dhaabbadhee billaalee kamaa jette soo takkitti. Waan nagaa nyaatte har'a. Gizee anuu gizee. Maal ta'a hin agartu laa laa laa. Qofleetti. Wayi kada an garuu maaliif natti hin deebiin jeetiin aare. Paartii Hayya paartii niin bareeda niin bareeda maaliif si paartii duubaa natti hin maaliif si deebiinii ganaa nyaata ganaa godhachuu paartii bare lammadallee paartii lammadallee of qopheesseetiin taa'u jira. nyaata godhachuu bare kunoo nyaata godhadheetiin muka hunda afaanitti darbadhee maaliif si darara sin darara. Eessa abbaatu baga bartu wanni hin baramne hin jirtu agartee. Ay. እና maal maaliin see maka gaafa si duraa sanii beekte nyaatan godhadhe ruuza. Ruuzni hangumaan ani hanguma adda addatti hin godhu hin beeku ka wal keessaa kana ka kabsaan beeku beekte kabsaa fi barayaanii godhuu hin beeku kamiin beekan akka hindiin itti gootu san suugoo kophatti godhatanii maali idaama kophatti godhanii ruuzallee kophatti affeeluu san ruuza adii. እና ruuza hangumaan ani idaama distii akkana oli godhutti ruuzni achi na jala shuuraa'e awwayin beekaa gaa edaa isaan fuudhaniitu ruuza ruuza fuudhanii ta'edha wanta san keessa naqanii waan irraa miiran san kakarraa bishaan yaasu ruuza eega bilchaate booda jechuudha nama bilchaate jee eegaa laala akkana aarra kun irraa yaami gammadee jechuudha waa hunda irraa fixadhee ni nyaadha jee ogguun as baafadhu ruuzni ogguun wanna miiran san keessa ka ogguun gannaku ruuzni shuuroo ajaa'ibaa kana. Bishaan irraa miiri naan jee beetee namichi hindiidha. Ogguun irraa miira jee akkanatti ol daddarbu cubbuq cubbuq numa gaaka shuur. Ruuzni biyya tanaa faa hedduu bishaan hin danda'u bara. Awwaan koblaa garaa jedha dhukkubeedha. Niin darbatti garaan na dadhabee nagaa. Akkam goote ruuzni sana akkam goote macarrashaa isii nuyi. Gaafa baasiifin hima. Akkasittiin gaafoo awwaniin darba garaan isa dadhabee miti. Niin godhadhatti hin beeku ammas. Kan lammaffaatis akka irraa ta'a. San dura shunkurtaan na gubdeetiin imilmaan irraa yaaftee na na aarsite viidiyoo hundaa waraabee beekte. Amma akkanumaan godha jarri edaa akka godhanii jira jarri ruuza gisee bishaan irra kaayan irran tursiisan akka isaanii saniin godha jeetiin jaallaalee irraa buusee wanti giseen akkana godhu ruuzni isaarraa olaa ka'u dhuphuq dhuphuq. Warqaa nama warqaa tolchu jiru haa nama warqaa tolchu jiru biyya irraa darbate. Namicha bira dhaqeeti yaa Saddiq taarshuuf keef ruuza naan jeen. Wayi kada. SP SP jechaa dhufe beekte namichi ogguu dhufu kaa shuuf Saddiq ruuza na kee sawwee tola hin jeen beekte ogguu dhufee laalu namichi haraam yaa kee anta Amsi kubbii alhiin kubbii marra taanii naan jee, amma kalees ganna ite arraas ganna guu deemtaa yaa fi haaraan naan jee. Duuba yoo hin beene, yaa obboleessoo hin jeen, ati muslima anis muslima, yoon hin beene yoo naa goote maal rakkoo qabaa hin jeen. Inni waan hin juutuun hin fahamu, bakka akkuma waan hin beekaa akkana godhuu agartee akkasitti fakkaata beetee isatti. Isaan ammas isaan maalii fi yeroo dheertuudhaaf nyaata waan godhan, ammas isaan jaartolee isaaniitis jaarti akka keessanitti faaxeen haa gootu. Ono faatan kaate dheeytan gaafa kate hin godhan faateen adii isaan taphaateedhis jaarsa jaartumaa godhaaf, jaarsa jaartumaa godhaaf. Jaartumaa godhaaf, garuu isaan akka jaan gizuma sanuu ifiif godhatan. Ati dubbiin tun sukkara sikkaasti. Faaxochi isaatiin irraa hin dubbadha. Isaan osoo jaartii wajjillee jiran ka'aatii godhaa hin jaaniin kaaniif godhatan sii galee. Almihim isaan timirtii itti qabanii sin jechuu barbaadeeti walumaa Timirtii itti qaban malee isin akka keessaniitti miti, akka dhiira Oromooti mitiif deemtaami. An akkas hin jenne kan jiru dhiira Oromooti waliin nan buusin. Nuti dhiirti Oromoo wanni nu kuutuuf ban nyaata nu goosisuuf. Wanni nu goosisuuf. Oh, tuukee tuukee habibi, welcome. Isaanoo maaliif ol fuudhan? Isaan kan wal gargaaran laal, wal gargaaran, jaartiin tanaa guutuun jaan ka jiru dhugaa yoo barbaaddu isaati wal gargaaran. Amma silaa ati gaafa jaartii teetii wajji jirtu san jaartii tee gargaarte, arra akkatti rakkattuu, arra akkatti marqaa tara lama shuuroon gootu. Haay. Bas wanti goota malee shuura hojii. Tuukee kiyya habibi. Hojii biraa gama habibi dalagaa. طيب ayyee akkasii abshir habibi. طيب daqiiqa akkatti. Namni du'aa fi jiruu jira. Namni adda bahuutu jira. Kanaafuu gizuma sanuu jaartii wajji baruun bareedaadha. Maammaduma keenya hundaafuu jaartii teessan gargaara wajji godhaa, booda gizee adda baatan akka rabbiin beekan yoo adda baatan if dandeessee jiraatta moo. Haay Khadiir bar waa meeqa balleessee waaf nyaata baruudha. Allah, maasha Allah, nyaata akkam yoomiin balleesse? Eenyu ni balleesse? Maqaa balleessitis. Maqaa balleessitis, rabbi si dhiisu. Shuuraan godhee yoo amma naa hindichis immoo baangaaltichi nuun nu jajee bara akkamitti hin beekne siin hin jenne. Akkamitti hin beekne? Lakki, akkamitti hin beekne? Ni beeka duraan. Itti himeetiin jira, ani mana keessaan dalaguu ture. Innis amma sawwaaqa waan biraatii miti. Warri isa waliin dalagan hundi manaa dhufaaf, inni garuu waan hin feeneef ofii asitti godhata. Kun jarri akkana amaluma isaanii waliin godhatan. An ammas kophaati Itoophiyaan nyaata akka waan kophatti amma isaan ruusni akkasanii godhachuun bari isaaniif aadaa isaaniiti, akka aadaatti fudhatan. Nuti ammoo aadaa tiyya, fakkeenyaaf an amma jara kana keessa taa'e aadaa tiyyan kophayyoon godha jee, ganaa biddeena buusuu, ganaa marqaa marquu keef kana shuuf billaalee kaaya mee mee fakkeenyaaf daftanii nama muruu hin jarjarina. Mee isin faaxeewwan keenya kun daftanii akka waan nuti sababa nuti yagguu isin azaaba bira rabbii isin geesse azaaba naqe yaa rabbi jennu isin fakkaata asa. Laaga bara kun amma ati amma waanuma dhalaa taatee fi qoodan keessa Khadiir. Rabbiin Lakki si qabe. Lakki, isin nuti dhiirti Oromoo kun shamarran keenya hogguu rabbiin azaaba bira fidee gaafii nu gaafate, ee yaa rabbi azaaba darbi itti darbi akka waan jennu isin fakkaata asa. Isin jettaniif hin darbure. Maaliif hin jenne? Jaarsa gaafataa bara waa'ee jaartii irratti. Ilaala. Akkamitti? Keessan nu laala waa'ee jaarsaa. Waa'ee jaarsaa jaartii irratti rabbiin keenya nu laala. Maaliif nu jalaan jenna? Akkuma addunyaa gubbatti azabtanitti achitti sazzabu yaatani. Aya gaadhaafa dhiirochee kiyya laala, quba achittis quba baasuun keenya nu mana oolu. Mee qabadhu naa taa'e inshaalla. Yaada warri qabdan jechuun hin oolu chittis. Maaliif walitti deemte dhimmi jaartaa jaartii, akkuma asitti firaashin isaaniitis tokkotti, achittis waa hundi isaanii tokko. Tan akkasii qabadhu. المهم ati وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. المهم كذا ati dhalaadhaaf qooda keessee jirti. Dhalaan kophaadhaatti dhalaatus kophaa. Way silaa Dhalaadhaaf garuu dhalaadhaaf dhimma matbakaa, dhalaadhaaf dhimma matbakaa keessatti. Isaan dhiira ta'e An silaan dhiira ta'e wayii silaan jaartii dhiirraa gaafas bare arra biyya namaa keessatti rakkadduun hin jaa wallaahi. Irra dibaa. Dhaggeeffadhu, dhaggeeffadhu. Wanta kana rabbiitu nu kan nuti naaf hin aangoo kana. Ani ammoo takkitti qofa isin qoodde. Aangoo ila dhaggeeffadhu. Fakkeenyaaf ani immoo ati dheengadda maal naan jette? Ati dheengadda maal naan jette takkitti? Amma godhadhu nyaata kana, amma ibidda irraa xiqqeessi, ibidda hanga macarrashatti irraa xiqqeessi, asii hogguu salaatan nagayaan nyaata naan hin jenne. Ammoo Siraaj, qoy qoy, wani zuurii salaateetiin eegalee nyaata godhachuun, zuurii salaateetiin ka'ee jummaa salaateetiin dhufee eegalee nyaata godhachuu eegaan hogguu san maxbaqa keessa dhaabbadhe. Kun asrii ammaan irraa ba'ee dhufe siin naan jee hogguu dura asrii nagayaan nyaata hin jenne, ibidda irraa xiqqeessi hanga macarrashatti. Kadaa akkasi jala. Amma gisee hunda asrii nyaadha jechuudha. Amma amma nyaanni ati dheengadda goote san maal fakkaataa bar dawwalee sitti barreessee naaf hin deebifne ture. Nyaanni akkamiin sin jee, akkami silaa? Ati hin kijibin, hin kijibin. Takkitti nyaata duraa shooree jetteeti bilbilaa kaasuu dhabde, sitti dawwaleetiin ture. Inni shooree nagi shooroo dhagaafi. Kadaani beektu isaanii nan rafusa. Galgala ni rafa, guyyaa ni hin jedhu. Wallaahi billaahi sanii miti si barreesseetiin ture, siin gaafadha jee kanaa miti kaaniin si daleessisuu kee ammas paartitu biriyaaniin si daleessisuu kee si Laal, galee. Dhageeka nama gaafachuun bara ati immoo bara kam na goote, akka nama waa namaa kenne akkana gisee nama laalu kam akkasin na laal, nama barreessuu jechuun akkasii. An ibsii qabeetiin jira mi, ibsii qabeetiin jira. Paartitullee biriyaanii viidiyoollee si ergeetiin jira, nyaataan hojjedha waan ta'eef biriyaanii akkanatti hojjetanii jee si garsiise. Guyyaa duraatu saniin si daleessisuu ka'e, garuu qabsa jaalana nuti warri suudirraa dhufe kun si galee qabsaa obsuu hin dandeenyu. Nuti qabsatti afaan barree waan ta'eef afaan Oromoo afaan Arabaa guutuun ka suudii sun qabsaan hin fakkaatamu. Kanaafuu inshaallah siin jiru obboleettiin ta'e waan gama nyaatutti siin gammachiisaan siin jira. Hayyee Siraaj, mee maal jetta? Hayyee, dhimma nyaataa kanarratti. Qe'ee dhimma nyaataa haasa'u jirtanii, maali nyaanni biyya suudiitti dalaganii fi biyya sanitti dalagan gargar akka dhiiroo kamitti agaddan? Afaan qabu ka suudii. Asitti dhufe irraa kaastu. Wallahi an suudiitti si obboleessa kiyya nyaata takka godha anaan duumii faan godha, achittis suudittis gaafaan jiru taani ammoo maxaamarraa hin xalabadhaan hangaan dalagees magaalaa keessaan dalagee miga istaraafaa funduuqa faa kaan dalage kana bakka hangaan achi ture hunda maxaama magaalaa keessa janaadiriyaa faa ati achi hirtaa mire. Asin jire. Akkoo ani ganda kana kanaan dalagee waan hin ta'eef yaa እና ammoo amma takkitti Namni namni biyya Arabaa kana ture la wanni jechuu barbaade, namni biyya Arabaa kana ture nyaata yoo wallaalellee wanti nama beekamire amma qabsaa faa gochuun maal nama dhiba, biyya sanitti gargar garuu nyaanni beekamu. Wayii qabsaa, wayii qabsaa akka Oromoon gootu san yoo takkitti meeqaan jeeti qabsaan inni amma godhadhe kana, wallaahi billahi qabsaan amma akka dheengaddaati na godhachiiftee san takkaa mana Oromootti harkeen beeku Suudittis. Ay. Siin jedha. Qabsaa mana Oromoo, qabsaa mana Oromoo wayya dinnichaa fi wanti jechuun ni guddata, ni godhata. Akkasi gaa. Akkas. Malee jechuun nyaata maxaamaa laal isiraa hawwanii nan fadhu nyaata akka maxaamaa sani. Kan nuti mana ijaazetti godhannu, kan nuti mana ijaazetti godhannu Suudittis akkasii miti. Innaa kanaaf maaliif kan mana ijaazetti godhan takkitti itti yaadanii hin godhan, akkuma harkanitti godhan isaa bakka dalagatti kan godhan ammoo adda. Sii galee. Innaa akkasii Siraaj. Qadaa dalagateen nagaan akkatti muudii nurra qabachuu jira kun gurbaa kun. Ayyaa'oon agartuu laal, qadaa dalagadheeti hara shunkurtaan nan gubne. Shunkurtaa nyaanni na jalaan shuuroo marqaa akka marqaa na jalaan taane. Nyaanni na jalaan gubanne, shunkurtii qofaatu yeroo duraa na jalaa gubate. Shunkurtii qofa. Amma borumatti dawwal kaan goona yaa. Abshir. Abshir. Kaan Yoo goona namoo waan dhaggeeffadhu. jee. Oromoo Oromoo dhaggeeffadha. Oromoo dhaggeeffadha. Takkittiin osoonii fi natti himtu yoo zeetiin akka maletti natti Sirnaan akka jira. ta'ee distii yoo na gubde, kunoo taaskiin ana bira riyaala 15 qofaatu fide takkittii jechaadha. Nu ganda takka jira. Yoonii fi akka tasaa gubadhee isiin bilbila cufattee achiin badde, bakka isiin jirtuu fi location isiifin ergaa dhaqaatii qaba. Nama maal jetta kadaa anarra namni si dhaqqabu hin jiruti gama kanatti akka ati hin gubannetti barqanna si wanni siin jiru akka ati hin gubanneef bar. Garuu dheengadda ni nima dhagaa akkas taanaan dheengadda shunkurtaan jalaa gubdi. Gubdeeti itti maal naan jette, dhaggeeffadhu, na jalaa gubdeeti akka an akka ati godheettee hin godhe. Deebi'aa laalaatiin siin jiru na diddee malee ati akki naan jette bar dubuu dalagaa kanatti hin jira, dajaaja dhiqachuu jira, akkamittiin kana dhiise, akkamittiin dajaaja dhiisee deemee, sunis dalagaadha, akkamittiin dhiisee deemee distii ilaalaa naan jette bar. Wallaahi waan isin ajaa'ibu duurarraa eegalee, wallaahi billaa, hanga asritti biraan ture, hanga asrii azaananii kalaas gizee inni Maaltu waa akkasii hunda kofalchiise? Maaltu akkasii kofalchiise? Maaltu nun kofalchiifne? Kunootii mee Oromoon wanni tun nama kofalchiistu, deemiitii tajaajila dhiqutti jira. Deemiitii distii ilaaliin jedhanii shunkurtaa haayituun dalagaadhaa miti, akkamittiin deemee distii ilaalaa jira. Maal jechuu kana jechuudha. Kana fixee gaafa inni kan fixee deemetti distiin gubattee jechuudha. Siin galeen. Ay, distii tana nama biraatiin godhee bara asumatti. Kanaafuu ammaan kana distii darbuu godhanii darbuu, ruuza facaasuu akkana rabbiin nurraa nama gaafata. Sirraa. Ayyaa, yoon ifin ittiin dhukkubsadheer takkitti dheengadda haraami jeetiin nyaadhee itti dhukkubsadheer. Akka isaniis haraam akka ta'e beekta. Yaa. Nyaata fakkeenyaaf. Yaaboo waan takka wanniin isniimuu barbaadu, yaaboo dubra garii garii dubri Khadiir amma Khadiir faan iyyattan gartee. Waalaikum salaam warahmatullahi. Yaaboo Khadiir ni nadiifaa jee, warabbil kaaba, wayyoo wayyoo, sa'a takka dhaabbatee waa dhiquu fedhe silaa agartanii sa'a takka. Wanni nama akka na tursiise yoo maali takkitti, wanni kan na tursiise yoo maali kanaaf. Nadaafaa, maasha Allah, tabaarakallah. Hangaa hangaan gootite keessa nadaafaa isaatti ajaa'ibaatiin arge. Duruu wallahi takkitti maali ni beekta, gaafa duraa bar ni beekta, gaara argetti shitinii faa biyyaa bitatan ni beekta, maali magaalaa bitatan, qarshii namaa kennanii daabboo faa, shuumoo faa, kana kana magaalaa bitatan ni beekta, maqaa haala shankoora faa. Annaa nama ilmoo asirra kaatee godhu irraan bitadhu dhugaa siima. Niin beelee dhuguma malee. Dubra babbareedaa laala, akkanatti dubra babbareedaa irraa bitattata. Ee, nama nama harka dhidhiqachaa, nama harka dhiqatee asii jedhu, nama guddaa isaa taatu, namni sana nama harka dhiqatee asii akkana godhee bishaan bira keessa, namni tokko tokko laa harka akkana godhatee akkana faa godha, qawshaa tana beekte niin fadha, nama san bira dhaabbadheetiin laal irraa hin bitadha yoo fokkottu illee taate. Yoo ammoo namni taa'ee godhu san nama ilmoo asirra qabu, nama madaa akkana itti maal maal, wallaahi badeetuma beela'eetumaan qarshiin tiyya san boruu naa teesse malee, ni beektaa maqaa qarshiin nama keessa buluun qaaniidha gaafa sanitti. Innaa badeetumaan dhabama malee qarshii tiyya numan baasu nama sanitti. Hangas takka ittiin wanti eeggadha. Ammas nama ollaatii san takkitti wallaahi ofuu godhuuf himti, warris ijoollee isaa kiyyaa ni beekan. Hanga ummaan tiyya hojiirraa warra saahiboota kiyyaati hojiin deemee nyaatan uma nyaadhu mana isaaniiti. Yoonii fi nama akkam taate, namaan beeku qofa yoo taate, yoo waan hin balfu san nama hin qabne yoo taate dhaqeeti osoo isaan koo nyaadhu naan jaanii tuun eeggadhu. Dhaqeeti naa kanaan hin beelee jaan. Innaa kaniin amma dhiqadhe faadhaan bar osumaan harka dhiqadhu sa'aan meeqa geessi nyaata zuurii, wallahi jummaa dhufeetiin eegale lakka. Jummaa dhufeetiin eegale ammaa nyaadhe yeroo. Urjii. Biyya shitni nyaachuu ture inni. Ooyee. Shitni shitni illee kan hin bitadhu jeer. Maali ati shitni ta'e ni beekta. Amma shitni si turjumaan naa urji. Namni shitni hin beekne hin jiru. Duuba waa'ee. Innaan nadaafaa ajaa'ibaa qaba. Dalagaas gaa eegaa maal godhu. Eega Intaa Dubaay. dhaqeetiin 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 dhufe, ammas deebi'uuf hin deema Dubaay. Maalitti beekaa dhiyoo tana Ajmaan ምናምን jee isaa posote isarratti hin argin beeku Ajmaan jira ምናምን jee isaa posote namaan argin. Ni deemaa jiru. Amma dalagaa karaa sanitti eegalu deema.